gudi dhagaameen beeknachuudha garuu quba qabna har'a dhageenye malee. Dubartoonni akka warri asii gadi yoo cagadan maaliif asii gadi balaadha? asii gadi asii gadi uleedhaan, ciffiidhaan, kabalaadhaan, teestaadhaan, taata kamuu lapheedhaan ga mana keessatti yoo har'aa booddee sitti meera waan natti dubbatte. Waan tokko natti dubbatte sitti meera har'aa booddee sin xafallaaqa asii achi. Wanti miidiyaa kanarraa dhagahu na aarseera irra na aarseera akka na illee natti hin dubbanne. Har'aa booddee buna si hin danfisu, bishaan si hin waraabu, mana si hin xaragu, isa yeroo kan si jala kaadhu biddee minaamni si dhiisu hin hojjetu, dadhabe minaamni firfira yoo ta'e hin hojjetu. Dirqama keessallee dirqama ganaa inni tola si hin jaallatani koo tola si koo hin jaallatani. Isa durii irratti dachaa lama dabala. Tola si koo hin jaallatani. Amma xiqqoo xiqqoodhamti. Booda garuu dhuunfattee waan hundumaa dhuunfattee jira. Janaa wanti uffatee uffata maqaan isaa maalidha? Rakkinni keessan akkuma tola sin jaallatte. Deemasi isa hojii hojjetan uffatteetu kanatu hundumaa ganaa biddeen illee toshita. Rakkinni keessan akkuma yoo isin tolan sin jaallatte. Tola sin jaallatte. Dhimma dhaqa. Dhagaa dhaggeeffadha. Dubartoota duriiti ka kun koo dubartoota dubarti ishee amma ishee amma ishee duriitu duraan ishee duree yoo irsiree buu baatee hin jaallattu. Ishee amma sana koppii tokkuma. Isheen amma lakkisiis dubartiin isheen kuni iddoote warra durii keessaa baate malee jira. Isheen kun warra durii keessaa baate warra dhiitan miila naa dhiqi jedheetu irri. Ati garuu amma irraa miila kun ayicha imetti. Kumaandoo adeefa yeroo achi kuu. Ishee fooyyaa. Ishee fooyya koo achi bacbacbacbac itti kaatu nagaan siin ifaata nagaa keenya siin raanfannee dhaggeeffattoota keenya jirra dhufne raga fata siin gochuu dhufne irrachuudha. Har'a waan addaa akka haasoftaniifidha. Waan addaa dhageenya dhufne waan addaa guraa qabannee ijaanis agarra jirra jechuudha. Garuu bara kana keessa kamitti kun dhagahamus seexana wayii taate miti. Seexana miti dubartoonni akkasuma fuggisoo jaallattu ifa manaa godha warra feesbuukii irraan jenne. Tokko tokko qofan jedhe warra yuutuubii irraa maal isin giiftoota isin mangistoota isin giiftoota gayyadaa irra mangistoota isin gayyadaa isin namni akka keessa hin argamu. Isin ulaa irra dubartoota dheeke isin boje. Isin giiftoota isin dhiirota dhaare. Isin baay'ee na wajjin piisii waan taataniif si wajjin lolan qabu. Agaa haati manaa biraazilaawwii kookeef tacaawaa jechuun taphataa urjii kan ta'e kaakaa jechuudha. Real Madridiif taphateera Biraazil beeraawwi budiniif taphataa kan ture jechuudha. Haati manaasaa jechuudha haala kana jedhuun kaakaa ibsitti. Haati manaasaa kuni amma wajjin hin jirtu inni kabiraa fuudhee wajjin jira. Waggaa shan dura walii kana jechuudha. Haadha manaasaa kana wajjin maaliif waliiktanii jedhee gaafata gaazexeessaan. Maalumaaf waliiktanii jedhee gaafata haadha manaa kaakaa duraanii jechuudha. Kaakaan egaa taphataa urjiitii Riyaal Maadriidiifis taphateera, Ingiliz Cheelsiittis taphateera. Kaakaan baay'ee nama beekamaadha. Beeraa kubbaa miilaa Biraaziliifis kan taphata ture baay'ee kan nama beekamu biyya baay'ee beekamtudha. Biraaziliin gada Roolaandoo, Roonaaldiinoo biyyoonni taphattoonni baay'ee achii ba'anii egaa namichi kun nama baay'ee kaakaan beekamaadha. Duruu yeroo kubbaa miilaa taphatuyyuu intana caannacuu nama wajjin waliin loluu diimaan arguu bicaan arguu nama targagayee taphatuu fi nama beekumsa addaa qabu kubbaa miilaatti immoo nama baay'ee ogeessa ta'edha jechuudha. Egaa haati manaasa kuni amma waggaa shanan duraan kana walii kanii baranaa hin gaafatamte jechuudha. Akkamitti waliiktanii maaliif waliiktanii rakkina maaliif irra geesse kaakaan silaa nama xuruudha ogummaansa addaa nama baratedha namatti hin dubbatu waaqayyoon hin sodaata safuu beekaa jedhaniiti gaazexeessonni gaafatan jechuudha. Haadha manaasaa kana haati manaasaa gaa kuni waan isheen deebiste wanta nama dhibu wanta gurra namaa qoroqoro wanta sammuu namaa tuttuqu wanta laphee namaammoo nama tokkodha. Dubartootaatti immoo wanta baay'ee akka cakkan nu godhudha deebista jechuudha. Kaakaan baay'ee nama gaariidha. Baay'ee nama gaariidha. Warra adii yoo waan barbaadan goo warra gurraacha siniin dakalu. Baay'ee nama gaariidha kaakaani. Na ajajama, na gargaara, mana keessatti waan hin jeen hin ajajama, waan hundumaa nama ajajama. Nama addaati beekaa, nama addaati, nama amala qabeessadha. Kaakaan balleessaansaa inni itti hiikee fi'atte nama addaa ta'uusaa nama cubbuu hin qabne, nama waan adda waan hin taane hin dalagne, nama ajajamaa ta'uusaaf namichi kun sammuunsaa sirrii miti.
kununsa wal magalatti mali beektu kununsa natti baayise e kununsa natti baayise wantef namachu kun sirrinza samunsa sirrin mitjedeni kamale kaakan nam addati namachu buno jenneda nama kabajuda nama maati ko firota ko hunda kabajuda nama nam undaf ishijeduda jette demistechu kanaf wanta baaye nama dibuda kanaf egayero saati kanakan dibartota tigawan gashya dubbachun gagargarun jalakachun ega otwafe wayede yada kanarra kay ishenam mal barbaade rebu barbaade mo mal barbaade mo kabalona namichukuni goli makwasi gashu male goli mena kesa fa ingashu taa kanakana si yade ke gashya goli timo tabantoni kobabila baybe kamu paile kamu goli sa ala ngene sa ala yu samana yu tabantoni kobamila ko ishenuko kes ishenuko dubatte kana dubatte tim kesa galchite dubatte ana tubra darbe mane abra darbe tare kesa galchite wana shenjete narratti wasallatin beku ala daqen beku ansora nama uffatin beku ansora nama tagaf yogale manasatti gala ana wajjini ola ana mo wajjini det tabatoni ko bamila baaye bekam ora fakenya fi asmarati kaso ndanda bekam namne jeda mu jira tabatan origin ingilizzi bekami akas manchester united nama tabatida nama baaye bekam ada david bekam bekto ga jonne kenyi baina namon ko bamila worgan hatti manasa ireto ko gafatamte akame da bekami nama qalbi qabuda akka tabatto tawarkani amma cristiano ronaldo fa ronin fa mario balatoli fa jixi fa tabatoni warriduri riangix fa teri onorifa dubartoteni sammiti yechu dandes dubarti akuma sammichat samu bakadakane dubartota rakisu ingilizi ka ani brazilin naqu eddo argentina naqu italianin naqu dubartota barba tabatoni bae dubartota bae barbadu garu david beckham kuni dubarti him barbadu ada mana samale mana masatti akuma ko echuda mana masatti gala ana mana sa wajin gojogoje teraf akamida bekami dubarti biranna quma qansa media ratin ka paparazoni bekamin himbarbadani gazetoni si interview gochu himbarbadani akamida jedani shegafatani hena akamida indanda akamida meshan sa akamida malaka jette diste betta meshan bekam jette afan masheti baste amma traktere cis mouca gaet amma traktera qismoch traktera bekta selafaqot inna karaduba qismochachu isa araya sade ni araya sutu bo sa si bo bo gichade macho hamma siga kanaf oma yadonin jiru nuy wali galte dan wali abomne wal jallanete wajinjira na jette hatimana bekamisa kat debste ega hatimana kaka kuni kakan dubarti birabran naqu haymanotenya da waqasa lafasin waqas lafas namasin sodata jira na akamtini kunun sinatti ba ete dubartin to ko abbaana shi hikti wal magalatti kuniko kunun so etti wamba ete fida kunun si itti ba ete kunun si ga akatti ba yatu dubarton ega dubarton tino la pensani na fabete yero online she bo yero warkan tanacan yero warkan amarrarani wan gudda shetti fakkate fakkenya dubarton ne baen roninfa otonitin sa shen saini fakkate akam diamendi bared kolin jedamte ati manaroni otoshe manajetuti alabula ise beka damu man enje dubarti jallat kanaf ishen mo sahi ko wanen barbanne betmodis cristiano ronaldo ko de barbade bulam jartin sagaru wan se jallatu wan se kabaju fi wajman jirt ishen amma akka hunda kana ta uqabada kanafu amma namti kuni hirina wayi qabatte hirina wayi qabarna samu wayi qaba samunsa nagansa ne malif anaka bajja malif manate debi agolate malif ol debi akka warrakani malif do argende mu rakisa manta umalif malinta wete malif nandi pitu yero gadmo akka mario bala tolifa malif girgidatte nambusu malif tarabezatte narkunne garu duratti dubartonum tibiya kenya yu irsi rebutana amma video tokko yu argidan tiktok ifaratti gafa fudu demu amma masa amma yu alange bate de tokko yu har argiran tiktok iratti ababa bate alanges bate fisha alange no malif jenna gudur bu maqabute hirreba de sirredako harrefet fe ani galjudu harrefet fe ani galjudu wori duri amma abba mana sani rebu qaba wori duri echu sritti rebichalle rebu qaba wari badi ammo irsarati yo waqabachu batani nititin sun bosetti dadame yada
درسرات واشو غوتي وي غاندا اي دوبرتيتي اي كامبراتشي كي وين قبدو تانا سنيو دما غادو سن هين قبطو تانا شي ركسوي بان بقى اي بداميتي يچو اي ارسشيرتي سنيو قبدي تانا شي اكا بقى وي قمامي دما شاشه اكا قمامي تي ادماچو دا يرلي اكسمو بادياتي يرلي بايو تلكسكسته ኦሊገድ ጀጀደውተ እንትናዳ ማሊፊያ እናምበካማ ወርከኛ ባንኮፋ ማድሩ ኦዱማፍ ጀዳኒ ቲኒቲፉ ገቡማ ባያኒ ኦዱማፍ ጀዳኒ አከቀበኛ አከዋን ጉዳት በቃኒ ቲሰዲ አፍሩ ቀባቹን አከዋን ጉዳት አከናው ቦንሱ ትዋንላለኒ ይአይሩ አማቲኩ አከአደት ትዋንላለኒ ዱበርቲ ሚያ ቀባይዳኒ ጋንጌፍ ዱበርቲ ኩሊ ማለካም ቲዱር ባዲያተቹ ጋንጌን ቀባይዳ ሜጋፋታ ለማ ጉዳዳ ፈርደን ቀባ جد هورين قباي فدسه في اتي دي ورتو تامي قباي ام ادومي قبول ادومي قنيا ادومي قنيا ادومي قجي سجد كانفرك سدا بايرك سدا طبطون مو غبيكتو بيو مكني كيتو طبطون نمت بايه ورمت بيكامتين قمنله غافتكو بيتشا كلبي وايف يوتا بتني دوبرتو تسدي افورتو بلبلاف سدي افورتو دوكايا اوتوما بيكاني اوتوما ساموساني فدتني اوتوما نيتي قبو اوتوما هدا ورا قبو دوبرتوني دوكما ياتيتو كوني بيكاما سينس بيكتو كان yara murtani beka dire esportini wansa sritti dandarcho shortans irba esportide ujjetu akamti danda jeda mak mesha san qotachu da eh duwarto nimo sana mesha mafi oligarkatu inna nagare tiktok re tentalli washenjete marjete marjete እንደሊ መጻፍ ቅዱስን ኩኩት እየተ ሰሙ ዋሽኛት ናገኝ አልገሩት ይፈወና ጎዲት እሸኒ ዱበርቲን ዱበርቲን አከሚት ቃማ ሳላ ዱበርቲ ለካው ደንዴስ ጥሪ ለካ ጥሪ አከተት ለካው በካማ ጥራቲን በካም ዱበርቲን ተወገሩ አማሚት ተከምታን ዱበርቲ ለካው በ ሐለ ከሚ የቱን እሸና ማይሹም አሪት በውፊ ደጋማ እሰት አባ ጃርሲሽ ኒቴኩን እንተለቲቲ ሐማተመምሊ እንተለቲ ማአረፍሱ ፈቴቱ አከዘት ማለት ዋምበክቱ ሜትር ፍለተ ሴንት ለቆ ሐርካን ሴንት ላልተሙ ማታራ ሴንት ላል ነምች ገሩ ሰኔ ላለ በክ እኒ ላሉ ደንዳ ሸንገሩ እሸ ማአረፍሱ ፈቴ በቃ ዋን ሸንጀት አጋዩ ከሰካኒ ዩንጉቱ እት hatoga kana chala fata singochu masin kokofal sima qufne nagantura qalbi qabada bakajirtene taragaga ana mataragaga ana maqalbi qabuna ma hada mana abba manasa biyesa firasa matsa na makabajuta yerumunduma jir nagantura age fettu qoy yerumunduma so irri yetu irri duberti jela de me malgode si nemni njalatamu njalatu eh namuntu karatte ko ira duberti jela de mtu njalatu ይሮምቱ ናደምቱ እንጃለት ወልማቱ አማ የሮተቆን አንርጋ ኮቶቤቲ አተማናሳ ኡልፈደ ከሰንተነ ነጫ ማንሸኒ ከተ ነገዴዴ ገዴዴ ሄዳፊ እሸንተ ኮማለቤት አረ ኛይኩን ገዴን ነገዴዴ ያከምት ጫማሩ በርቲ እደቴቲ አረብሲት ከረደምቱ እሸን እኮ ከረደምቱ አርግቴ እሸማ ሰረምቲ እንደ እንደ ገራም ዱሼ ኖ ኖርማሊ ኢላርቸ ከሲ ኡመተ ከሰጅራ ነምተቆ ናምላ ማመት እኮ ናሞተ ከሰ ኢላርቸ ከሰጅራ ኢላጂላች ቦደ ተባ ወረ ሞደርኒ እንታኔ ደበራማ አማ ሁንዱ ሞደርኒ ተኤራ አከምውተ ሞደርኒ ጎት ኡማታ ካና ኢላጂራ ዋን አጋ ባይ ዋን አጋ ጉደቴ ቱጅራ ኖ ኢሮ ካና ማ ስፔሻሊ ቱ በርባቺ ዘ ዋን ተ ስፔሻል ቴ ዱበርቱ ዜሮ ኡልፋ ፉዲ ፊሄሮ ፋከኛ ጅራ ኦሶ ኖርማሊ ማታቴ ሂከተ ሂከቹ ኢሴቱ ጫማ ነራበይ ኢማሽ ኦፊሽ ስፔሻሊ ቹ ማልጅቹ ባይናኔ ኮ አማ ዱበርቱ ተ ካንደ ደረባ ጅሩ ካኒ ዱበርቶታ ኦሊገር ጄቃጅሩ ነሞታ በረጋ ነሞታ ማጋለጅረን ላይ ወረባዲያ ምት ባዲያ መጅረኝው ደደብስ ሰጅር ባዲያ ከስመቶ ጆሌ ማጋለጅረን ጆሌ ቀበኛ ቀበን እና ወራ ኮንኮላታ ቀበን ዱበርቶን እስካን ወጅኔም ተሰንዳ ኢሳንስ ዱበርቶ ሳፍከን ከምክሰን ሀደማና እስካን ገምሰን ኢሳን ነው ሞራኮ ደካ ከነሞ ካለ ጎዴ ዱበርቲ ዱማሼ ከምብራ እ ስፔሻሊቲ ኦርቶንታኔ ኢላቸኩን ኡማታ ከሰጅራ ዱበርቲ ሀደማና ቀቡ ቤኩ ጆሌ ቀባቹ ሳቶ ቤክቱ ኢራኛቹ ጀቴቱ ቶኮላማሚቲ ቶኮላማሚቲ ኢላልቸኩኒ ኡመት ማከሳ አስበይ ኡመት ሞባላ ከሳ አስበይ ናምቶኮ ናምላም ኦቶታይ ሂንኮማት ሼደ ጀቴቲ ገሩ ኢላልቸኩን ኡመት ሞባላ ከሳ ዋና አስበይፊ ስፔሻሊቲ ሳከሚቲ ጎደሙ እንደንዳማ ሰይዱ ረተጋ ከራማንቲ ከራደዳ ቶኮቶኮን ሰራው እንደንዳ ሐራፍ ኑጋ ይሮብራት ደም ነጋንትራ